geengoo kan sarkinu jechuu danda'a. Bifa araat maazanii isa jedhan sana yookaan immoo bifa rogarfinu jechuu dandeessu. Bifa miseejii kanaallee hojjechuu dandeessu. Bifa piraamidii kanaallee hojjechuu dandeessu. Bifa addeessa kanaallee hojjechuu dandeenya. Bifa barbaadne as keessaa bifa barbaadaniin hojjechuu dandeessu jechaadha. Kanaafuu fakkeenyaaf bifa loogoo kiyyaa bifa geengootiin hojjechuu waan barbaadeef geengoo kana filadhaa jechaadha. Egaa filadhee booda geengoo kana akkas qubaan sirreeffannaa jechaadha. Oliif gadi akkas goone baay'ees xiqqachuun qabu baay'ees bal'achuun qabu bifa kanaa wayii sirreeffannaa jechaadha. Egaa sirreeffannee booda okey jennaa filannee ammallee deebineetu sheeppi keessa gallee ammas sarkii lammaffaa bannaa bifa kanaan. Sarkii lammaffaa keenyas akkas goone quba keenyaan sirreessinaa jechuudha. Egaa sirreessinee booda itoo okey hin jedhin yookaan immoo mallattoo raayitii keenyaan tuqin isinitti mul'atadhee yaada bakka inni oliif gadi gochaa jiru kana opacity waan jedhu kana 0 naara go'alleen yookaan immoo duwwaa goona. Achi booda stroke width waan jettu jirti. Ishii kana immoo 20 irra keewwannaan. Yoo barbaadan 22, 23, 25 akkasiin tola godhachuu dandeessu. An 21 itti fayyadamaa. Achi booda mallattoo raayitii kanaan okey jedha. Achi booda xiqqoo isheen sirreessa. Xiqqoo ishee sirreessine akkas goonetu akkas goonetu ni sirreeffannaa. Garam deemnaa gara position relative position waan ta'e jirtutti bifa isinitti mul'attu kanaan gara jalaa kana jechaadha. Ishirra kilik goonetu positionii walakkaa ishee sirreessina akkas goone. Akkas goone sirreessine okey jenna. Achi booda amma sarkilii keenya uummanne sarkiin asirratti wanti isin hubachuu qabdan sarkii lamman isaaniitu adii alaala. Adii waan ta'e kanaaf kalarii kan immoo halluu isaanii jijjiiruu qabna jechaadha. Mee fakkeenyaaf sarkii ka jalqabaa kana akka kilik goonetu kalarii isaa jijjiirra. Garamitti jijjiirra kalarii isaa enable kalarii keenya gooneet mee kalarii gurraachatti jijjiirtu. Bifa kanaan jechaadha. Bifa kanaan okey jettu. Achi booda kalarii ishee gidduuratti kilik gootu. Asheellee kalarii ishee enable gootanii garamitti jijjiirtu adii gootu mooshee. Akkas ilaala amma tokko adiidha tokko gurraachaa jechaadha. Akkana goonee booda ammallee deebinee gara sheeppii deemna. Gara sheeppii deemnee bifuma inni akkatti sheeppii nuuf fidana sheeppii biraatoo hin jijjiirin akkas goonee sirreessina. Akkas goonee quba keenyaan akkas walakkaa goggoonitu sirreessine sana booda ilaala bakka na sochoosaa jiru kana scroll gochaa jiru kanatti raadiyeesii waan ta'etti raadiyeesii kana meeqa gootu 19 yookaan 20. Barbara 25 godhachuu dandeessu garuu 19 gadi 20 19 gadi 25 20 otoo ta'e ni bareeda. Achi booda okey jettu. Walakkaa gootu. Walakkaa irra keeyyattu jechaadha. Yookaan immoo deemtanii maal gootu relative position jettu bira deemtaniitu walakkaa ishee irratti akkas gootu. Okey jettu. Amma maaltu naafaa xiqqoo ishee waan bal'atteef mee akkasii yaa xiqqeessu xiqquma ishee. Akka akka sirreessee booda ammallee garam deemnaa gara sheeppiitti deebina ammas. Sheeppii bira deemtanii mallattoo sheeppii keessanii filtu. Mallattoo sheeppii kan filtu ishittiin xiyyaasanitti agarsiisu kana ishitti kana fillaa jechaadha. Ishitti kana irratti kilik goonee fidanna. Achi booda sheeppii ishii immoo kan sheeppiin filanne kana halluu ishii jijjiira. Garamitti jijjiira gara gurraachatti jijjiirtu. Gara gurraachatti jirtanii bifa kanaan sirreeffattu. Akkas gootaniitu egaa sirreeffatanii booda mallattoo raayitii yookaan immoo okey irratti jechaadha. Kana booda madatittii kana bakkaan xiyya isinitti agarsiise kana xuxxaniitu akkas naannessitu. Akkas naannessine walakkaa irra keenya. Si booda okey. Laala bifa bareedaa bifa mallattoo YouTube fakkaatu hojjetanne jechaadha. Amma kana booda maaltu nu hafa egaa akkas goone boona fakkeenyaaf yoo irratti kilik goone ni dhufaa yoo barreeffama jalqabaa yookaan sarkii jalqabaa irratti kilik goone
hundi isaanii sosocho'u akkan sochii kana dhaabuudhaan maal goona look yookaan immoo ni qollofu. Qollofuun maal keessa galtu bakka ittiin xiyyeetta agarsiisna kana keessa galtaniitu asirra kilik gootu bifa akkanaan interfeesii akkanaan isinii dhufa. Mallattoo furtuu waan qaqqabdu wayii isinii dhufa. Fakkeenyaaf iddoo kana fudhattanii mallattoo qulfii wayii kun immoo mallattoo waan qolofaa fakkaattu waan isin dhuftuuf ishee irratti maal gootu ni qolloftu akkas gootan bifa kanaan okay irratti hedduu. Duuba deebineetu amma dhufnee irratti okay jenne ilaala qollofamee sosocho'uu hin danda'u argitanii. Sosocho'uu hin dandeenye booda amma maaltu naafaa loogoo keenya bifa bareedaadhaan yookaan immoo biraandii keenya bifa bareedaadhaan qopheeffannee jechaadha. Akkas qopheeffannee booda amma itti gashuu qabna barreeffama itti gashuu qabna. Barreeffama naannoo kamitti gashinaa barreeffama asirratti gashuu qabna. Bakka kana sarkii kana keessatti gashachuu dandeenya. Kanaafuu barreeffama itti gashuudhaaf steepii itti aanu maal goona bakka xiyyeessatti agarsiisa kana bakka ida'uu kana dhannee irratti kilik gooneetu irratti cuqaasneetu tekstii barreessina. Fakkeenyaaf tekstii akkamii irratti barreessina tekstii biraandii keenya irratti barreessina jechaadha. Fakkeenyaaf kan koo yuutuubiin koo kan maqaa maaliitiin jira makoo tek tuub. Okay irrattina barreeffama kana keessa fidna akkana fidanna keessa fidanna jechaadha. Barreeffama kana gaddoo kana finnee booda amma barreeffama kana maal isaa sirreessuu qabna foontii isaa sirreessuu qabna. Foontii isaa sirreessuu qabna fakkeenyaaf foontii garaagaraa isinii dhufa. Foontii isin barbaadan foontii isinii tolu irra keewwachuu dandeessu. Fakkeenyaaf kana as keessa kan tolu blogger san bold waan jettuudha. Ishee irratti kilik godheen okay jedha. Amma asirratti waan hubachuu qabdatan hordoftoota keenya kun barreeffamni kun barreeffama daarektii barreeffamudha. Kanaafuu loogoon keenya immoo karbii yookaan immoo bifa sarkilii waan qabuuf sarkilii taasisuu qabna. Barreeffamichi sarkilii taasisuudhaaf garam deemtu bakka iddoon asitti mul'ata ta'ee yaada. Bakka karbii irratti kilik goonetu karbii goona jechuudha barreeffama keenya. Bifa sarkiliitti geengootti jira lala jijjiira bifa bareedaadhaan jechuudha. Sana booda irratti kilik goonu. Ammas deebinee isa dhanna bakka mallattoo ida'uu sana deemna jechuudha. Bakka mallattoo ida'uu kana deemnetu barreeffamatti dabale. Barreeffama barbaadan ofii keessan isin tolu itti dabaluu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf barreeffama akkamitti dabaladhee barreeffama chaanaal jedhutti dabaladhee chaanaalii barreeffamatti iddoo kana fidee as ka'a. Sana booda maal gochuun irra jira foontii barreeffama kana sirreessuun irra jira jechuudha. Foontii jalqaba dammaa fileessanii maal jetti foontiin blogger san boldii sana filadheetiin irratti kilik godha. Achi booda ilaala bifa bareedaa ta'een loogoo keenya kireet goonee jechuudha. Egaa loogoo keenya akkatti kireet goonee barreeffamichi adii kanaan bifa gurraacha kanaan waan fokkatuuf maal gochuu qabna gara 3D'tti yookaan immoo bifa bareedaa ta'etti jijjiiruu qabna. Bifa 3D'tti jijjiiruudhaaf jalqaba maal gochuu qabna isattiin kana ilaala gaafa barreeffama kana tuqe qofaa ishee dhufti gaafa kana tuqe qofaa ishee dhufti gaafa geengoo jala tuqe qofaa kana maal gochuu qabna walitti marji goone kaa'uu qabna. Marji gochuuf maal keessa galuu qabna bakkeetti kana galleetu marji goona jechaadha. Keenyaaf deemnetu kilik goona. Ga kilik goone booda asirra kilik goone hunda isaa kilik godhanna asirratti right goona. Egaa hunda isaa right goone maal goona marji goona jechaadha. Laala bifa adda ta'e weetiin marji wetti goone akka barreeffama tokkootti iddoo tokko taasisne jechaadha. Egaa loogoo keenya bifa kanaan marji godhannee booda maaltu nuufaa barreeffamicha adii kana jijjiiruu qabna. Maaliif barreeffamni adii baay'een bareedu waan ta'eef bifa bareedaa wetti jijjiirannaa jechaadha. Bifa bareedaa kanatti jijjiirachuudhaaf garam nannaa as keessa dhufneetu shaadoo goona enable godhanneetu okay jennaa. እሺ
amma loogoo keenya kireet godhannee jechaadha. Loogoo keenya kireet godhannee barreeffama keenyatti dabalannee amma maaltu nu hafaa barreeffama kun barreeffama adii kana irraa balleessinee bifa bareedaa ta'e wayitiin irratti jijjiirrachuu qabna jechaadha. Kanaammoo jijjiiruudhaaf maal goonaa asirra dhufneetu bakka irrees karaa jettu jirti. Bakka kana irrees karaa keenya irratti kilik goonet inaabil goonaa. Kaya toleraansii isaa maal goonaa akkas goonet 70 taasisna. Okay. Laala bifa bareedaa ta'e wayitiin jijjiirame jechaadha. Bifa adii dammaa turerraa bifa baay'ee bareedaa ta'e bifa cuquliisa bareedaa ta'e wayitiin nu jijjiirame jechaadha. Egaa akkas ta'e booda maal goonaa amma deemnetu maal goonaa barreeffamichi sana barreeffama adii kanarraa balleessuu qabna jechaadha. Barreeffamni adii sun badee barreeffama bareedaa ta'e wayii nu ta'e kanaafuu maal goonaa sheeppii bira deemna. Sheeppii bira deemnee barreeffama asitti kalarii gurraacha ifilleetu sheeppittiin dhufte kana akka dhumaatti aga saayizii ishee aga dhumaatti aga dhokattu goonee asirratti keeyyannaan. Achi booda raayit godhan. Amma maaltu nu hafaa asitti dhufneetu sheeppii amma filannee fi boca asirra duraan ture wayitti marji godhachuu qabna jechaadha. Akkuma addammaa isiniin jedhe asirratti dhufnee marji goona jechaadha. As keessa gallaa kiliika asirratti godhannee lamaan isaanii walitti maal godhachuu qabna marji godhachuu qabna jechaadha. Maaliif marji goona barreeffamitti jala jirtu sana barreeffamitti adii jalqaba jala jirtu sana akka dhokatuuf jechaadha. Amma laala bifa bareedaa wayitiin akkas godhannee itti aansee maal gochuu qabna gara 3D'tti jirachuu qabna jechaadha. Gara 3D'tti jiruun dura maal gochuu qabna texture waan jettu itti galchuu qabna. Sirra kilik goonitu texture keenya isarraa fudhanna galaarii irraa fudhanna. Galaarii keenya irra deemnee fakkeenyaa fi texture kana filachuu danda'anii laala bifa bareedaa ta'e jechuudha. Texture kana kanatti tolummoon jedhe texture biraa fudhachuu danda'a. Kana fudhachuu danda'a. Kunis natti tolummoon jechuu baadde texture bareedaa wayii fakkeenyaa fi texture kana fudhadhu. Kunis natti tolu. Kanaafuu texture kana fudhadhu. Laala texture keenya fudhannee texture kana Telegram channel ko jala seentanii Makotek Tubo jedhu channel sana jala seentanii download godhachuu dandeessu. Egaa texture kana fudhadhee booda irratti kilik godha. Okeedha. Laala bifa bareedaa ta'e wayitiin loogoo keenya create godhannee jechaadha. Yookaan immoo brandii keenya create godhannee jechaadha. Amma maal gochuu qabna gara 3D'tti jirree save godhachuu qofaadha jechaadha. Kana booda loogoo keenya kanarratti kilik goonee eessa dhufnaa as bakka 3D shape jettu dhufne enable godhana laala gaafa enable goonu bifa bareedaa ta'e wayitiin nu dhuguu barbaanne raadiyeesii keenya akkas goonee laala akka isinitti tolutti bareeffachuu dandeessu jechuudha. Akka isinitti tolutti laala darkness keessa meeqarra keessu naannoo 80 akka sol baastanii darkness waan jedhu wayii aga 80 tol deemtanii okay kan immoo right keenya click godhana jechuudha. Amma ni dhuma step ni dhuma maaltu naafee bifa bareedaa ta'e wayitiin amma loogoo keenya uummanne jechuudha. Akkuma asirratti argitan kana booda maaltu naafee background kana duuba mul'atu kana balleessuu qabna jechuudha. Kun bifa barbaannetti background duuba mul'atu kana irraa balleessuu qabna jechuudha. Bakka kana background kana balleessuudhaaf immoo maal goonaa as bira deemnetu background keenya gaalaarra fudhachuu dandeenya. From gallery waan jedhu wayitti doonatti from gallery jettu irratti kilik goonetu mee fakkeenyaa fi background keenya Baqqalaa fi Jawaar fudhachuu dandeenya. Bifa kana fudhannee irra kaa'achuu dandeenya. Yookaan immoo suuraa namaa hin barbaannu jenne maal gochuu qabna asirra kilik goonetu background bareedaa wayii kana fudhachuu dandeenya. Laala background ajaa'ibaa jechuudha.
background kanallee isa argattu. background kanallee telegram channel koo jala download godhachuu dandeessu charasini ka walumaa galatti YouTube logo keenya yookaan immoo TikTok logo keenya yookaan immoo logo barbaadan bifa bareedaa ta'e kanaan hojjannee xumurree jecha egaa kana goone booda walitti marji godhachuu qabdu akka walitti marji goona akkuma damma sanitti iddoo kana galtaniitu marji goona jecha ishee iddoo kana galleetu kilik gooneetu marji goone baana jecha kana booda stepin dhuma egaa logo keenya akkatti bifa bareedaa kana lalaamee akkam akka ajaa'ibaa tokko bareeda bifa Makoo TikTok channel egaa bifa ajaa'ibaa kanaan hojjetannee booda maal gochuu qabna save godhachuu qabna jecha akkami save goona bakka xiyyaasanitti agarsiise kana bakka bifa kaameraa qabdu kana irra click gooneet save as image wanti ta'e jirti iddoo kana bakka xiyyatti qabe kan save as image irra click gootanii download godhatu jecha kana booda gaara keessatti daawal gaara keessatti koppii ta'e gaara keessatti koppii ta'e iddoo barbaadan YouTube irratti gadhiifachuu dandeessu logo keessan yoo barbaadan WhatsApp irra gadhiifachuu dandeessu kan barbaadan logo bifa salphaa ta'een pixel labdaan bifa kanaan hojjetama jechuudha waan afaan tutanii baay'ee galatooma yoo viidiyoon keenya isinitti tole like godhaa subscribe nu godhaa barreeffamoota adda addaa akkasumas teknooloojii adda addaa asirratti waan hin gadhiisuuf na hordofuu dandeessu galatooma subscribe na godhaa ciao